لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له لبيك اللهم لبيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا جالتمتوتا أمتا مسلمة بافلتا كبافي كبتي كنرغمتن نجيني كينيا كان كبجافي كان جاللا سمبراد أكابو يروى ما أمني مسلمة باتي كاليس الراغودان حويدان إيغا توري كيسوما غودا كيسوما كبجما argate walin turti bareda taasisuratti argama keessummaan kunis nurraa fi achuudhaaf tokko sadaffaan isaa xumurame amma guyyoota muraasa qofatu hafe guyyoonni kun ammoo kan halkan isaanii sadarkaa guddaa qaban qaalii ta'anidha kanaaf ummanni muslimaa yeroo ammaa hojiiwwan khayrii hojiiwwan toltuu irratti bololuu irratti argama rabbiin ramadaana keenya kan darbe nurraa qeebale kanafte keessa barakaanuuf akaa'uun kadhaakiyya yeroo hundaati kanatti aansuudhaan immoo dhimma ummanni muslimaa hundi itti dammaquu qaba xiyyeeffannoo kennuu fi qaba jedhamee waan muraasan isiniif kaasa akkuma beekamu baatii ramadaanaa erga darbee ji'oota muraasa booda kan seenu ji'a hajjiiti hajjiin harkaana islaamaa shanan keessaa tokko yoo ta'u ummanni muslimaas garas deemuudhaaf qabeenya isaa humna isaa hunda kuusee kan itti qophaa'udha kanaaf akkuma beekamu kana dura galmeen gara hajjii deemuudhaaf taasifamu yeroo ji'oonni muraasni hafan yookiin jiini tokko jiini lama hafan ture kan galmeeffamu haa ta'uti garuu bara kana ministeerri hajjii fi umraa biyya Saudi Arabiyaa namoonni hajjii deemuu barbaadan dursanii akka galmaan jechuudhaan ibsa baaseeti kan inni ture kanuma hordofuudhaan manni maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa kan sirni hajjii fi umraa isa laallatu sirna galmee kanarratti innis dursee akka galmeen eegaluuf buufataalee hedduu qopheessuudhaaf akka galmaa'uuf beeksisuun isaa ni yaadatama kanuma hordofuudhaan kan ministeerri hajjii fi umraa guyyoottan galmee jedhee kennee xumuramuudhaan marsaa lammaffaadhaaf manni maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa guyyoonni kun hin geenye ummanni keenya ammallee ittiin xiyyeeffanne ummanni keenya ammallee sirriitti hin galmoofne jechuudhaan gaaffii dhiyeesseen ministeerri hajjii fi umraa gaaffii mana maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa dhaga'uudhaan guyyoota muraasa dabaleeti kan inni jiru haa ta'uti garuu namoonni hedduu gara buufata galmee deemanii galmaa jiraatanillee guyyoonni hafan muraasa waan ta'eef manni maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa namoonni bara kana sirna hajjii geggeessuu feetan namni gara hajjii deemuu feetan guyyoottan muraasa kana keessatti galmaa'uu qabdu jechuudhaan irra deebi'ee ammas ibsa baasaati kan inni jiru guyyoonni hafan guyyoota muraasaa fi guyyoota qubaan lakkaa'amanidha kanaaf namni bara kana carraa hajjiidhaaf deemuu qabu dafee galmaa'ee yeroo isaa keessatti galmee isaa xumurate wantoota qophii hajjiidhaaf barbaachisan akka godhan jechuudhaan irra deddeebi'ee ibsa baasaati kan inni jiru akkuma beekamu namoonni hedduu gara buufata galmee deemanii galmaa'urraa kan isaan duddubbaa harkifataniif guyyaan jira ammallee yeroon qaba jechuudhaan duubaa harkifachuunis mul'ata waan ta'eef kanarraa bilisa taane guyyoottan muraasa galmee hajjiitiif kennaman buufataalee galmee deemnee galmaa'uudhaan waan nurraa barbaachisu guuttachuun akka barbaachisu dhagaa manni maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa kan inni ibsaa jiru guyyoonni galmeedhaaf kaan xumuramuudhaaf egaa guyyootaan qubaan lakkaa'amanidha kanafani akkuma beekamu manni maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa kana dura namni gara hajjii deemuudhaaf galmaa'uu barbaadu akkuma beekamu moggaa biyyattiirraa ka'ee gara magaalaa Finfinnee dhufeeti kan inni galmaa'uu qabu haa ta'uti garuu manni maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa haala kana jijjiiruudhaan yeroo ammaa iddoonuma nutti dhiyaatutti akka galmoofnuudhaaf buufataalee 30 akkas qopheesseeti kan inni jiru guutuu biyyaa keessatti jechuudha namni kamuu buufata galmee hajjii isatti dhiyaatutti deemee galmaa'uu ni danda'a jechuudha fakkeenyaaf buufataalee galmee hajjii naannoo Oromiyaa keessa jiran yoon isiniif kaasuu yaale magaalaa Finfinneetti eegala magaalaa Finfinnee biiroo yookiin waajjira mana maree dhimmoota islaamummaa naannoo Oromiyaa Lagahar fuuldura istaadiyeemitti argamutti galmaa'uu ni danda'ama jechuudha akkasumas immoo magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Furiitti mana maree dhimmoota islaamummaa magaalaa Shaggaritti iddoon qophaa'eeti kan inni jiru kanaaf garasis deemnee galmaa'uu ni dandeenya jechuudha
magaalaa Jimmaatti ammoo waajjira mana maree dhimmoota islaamummaa magaalaa Jimmaatti deemtanii galmaa'uu ni dandeessu. Waajjirri kun dhiyeenya kan ijaaramaa jiru yoo ta'u egaan sirna galmee hajjiitiif illee iddoo qopheessee kottaa asitti galmaa jechaati kan inni jiru manni buufanni galmee hajji magaalaa Jimmaa jechuudha. Namoonni godina Jimmaa keessa jiraatanii fi naannawa godina Jimmaa ollaawwan godina Jimmaatti argaman kan akka Buunoo Beddellee kan akka Iluu Abbaaborii fi kanneen biroos gara magaalaa Jimmaa deemanii galmaa'uu ni danda'u jechuudha. Kaan ammoo magaalaa Adaamaati. Namoonni dhiyeenya magaalaa Adaamaatti argamtan magaalaa Adaamaatti galmaa'uu ni dandeessu. Akkasumas ammoo magaalaa Hararittis iddoon qophaa'eeti kan inni jiru. Ciroon akkasii Kamiseettis qophaa'eera. Gimbii, Dirredawaa, Mooyaalee fi Ginniir, Roobee, Shaashmannee, Nageellee Booranaa, Bulee Horaatti buufanni galmee qophaa'eeti kan inni jiru. Kanaaf namoonni hajjii bara 1446 gochuudhaaf niyyattanii jirtan yeroo amma kana buufanni galmee isin eegaa jira waan ta'eef yeroowwan hafanis muraasa. Kanaaf garas deemtanii sirna galmee keessanii xumurattanii qophiiwwan hajjiidhaaf isin barbaachisu gochuu akka dandeessan manni maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa waamicha isiniif dhiyeessa. Guyyaawwan hafanitti haa fayyadamnu. Akkasumas ammoo itti aansuudhaan qophii hajjiif nu barbaachisu sheekolii naannoo keenya jiran bira deemuudhaan akkamitti hajjii gochuu akka dandeenyu, akkamitti hajjii qulqulluu, hajjii qajeelaa, hajjii sirrii gochuu akka dandeenyu irratti sheekolee naannoo keenya jiran waliin mari'achuun isaanirraa barnoota hajjii fudhachuun barbaachisaadhaan isiniin jedha. Kanaaf guyyoonni hafan muraasa gara galmee deemuudhaan galmooftanii hajjii keessaniif qophaa'uu dandeessuun isiniin jedha. Ergaan keenya guyyaarraa kana fakkaata. Qopheessee isin biraan ga'uudhaan kan isin faana turtii taasise ani Toofiq Tamaami. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له. لبيك الله